warra biftu bole gubba hunda kesanu maka gofta kenye Jesus Christos in yoya jede nega singafa da kam jirtan yoya nanjeda ega garani tilalade gudade garguji garborana ti nagayo nagana yoga fatani yoya jedani jalkabu yoya jechun harkafune jechoda tanastele jannan abrostele jannan hello assalamu alaikum jannan alaikum assalam akuma jedan san namasana fudat tanirtu simat tanirtu tanan yoya majetani debistu fiechoda kana for ready bi nagasin gafada worra biftu bole guba yoya nafudat tanirtech Nagini Badada, Tikan Naga, Gudan Naga, Jarsi Naga, Jartin Naga, Kerof Kare Yesusich of Tinaga, Julin Naga, Luboti Ojatoti Ongela Naga, Jarsolin Wari Cameramani Music Estotich of Tinaga, Beef Tumbolech of Tinaga, Finfinin Naga, Oromian Naga, Topian Naga, Ulitibus Namiarkawak, Ayo Nagano Kenakanaf, Himalaf, Galanim Malaf. Ilileni malafisaf hallelujah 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 gutu adunya ramo kra youtube walda makanesus buftu bole da gefacha da wacha kanjirta nagane sini fisataw kara facebook kara youtube adunya gutu rajirtu waqayusna yebisu egasin biftu bole ko famiti biftu adunyat me amen hardware ke santu kan physically as biftu bole rajirtu male isin biftu adunyat me amen kara social media kara youtube kara technology hunduma adunya tipsart luba gafachan ture to ajira tajiru logon ke sankuna kamitti kama jede gafannan logon kun giddugalli kenya christosida fanno christosity in backgroundin yelon sammo aduda adu christos kan adunya tipsina backgroundin sammo blue da mali da jennan adunya da yed kanafu beef to adunya amen Walda biftu adunya kana cala adunya tibana galan nisafatao ilile fida foriga madana mayo galan nisafatao ana fu biftu adunya ti waqe kana cala sin gudisa sin balisa ega naga kiya tansimu naga mate kiya sinif desa naga hada worra kiya hada hayyu naga mucha angafa kiya hayyu naga ilmalam mafa kiya beka naga mucha sadafa refu turban to kodur arganni ogeti mucha durba naga sani hunduma qabade sinif defera abajo lesaditi echer wakayo karaund manu balisaira karaund ma walda mutuma wakayo balisaira echer amen namasubratin inni sadigo dati ati mi karajirta edan bagattini singai jada muam baga ayana yadanno fannifamu duu dua ka ogofta kenye yesusin bagattini singai namasadisadimi garamirga garadura garadudubati yoya bagattin singai jadan yoya bagattin singai jadan Yoya vagagamadera, Satani muamera, Siol muamera, Duni muamera, Lukumnich ubuk orichar gatera, Abarsi formatar gatera, Jesus Christos dua kaera, Major Amanatis rit, Jesus Christos dua kaera, Me bolin hadaga usrita. Satana jala, dua jala, rakina jala, banera, me amen. Kiyichi mal taera, numo mal tanera, me jalaba nera edame. Hallelujah. Arfindua mere, chachabira, dukana bon kabunji fatame, Jesus due nafne dua kae. Hallelujah. Arfindua mere, mal taera, amana jedaka mal taera, ega sagalewa kayo. Ujir gam tota bukona sa toko, la kupsa toko amakuda tokura kanjuru dubise, yada saga baba tidubate, garasagan take in tano tidarbina, sagale wakayo, wangela, ujir gamuta bukona sa toko, la kupsa toko amakuda toko kanjuru, indubifana. Ega, September darbe, ukan fulbana darbe, kumalam of digdemisadi, via Poland di Lutheran World Federation General Assembly tuturi. General Assembly kana Poland magala krako tirmani bodo presidenti makenye lubi Dr. Jonas Faujini. Walda wake fachuda afi mogarabia Czech Republic ulama sana demne. Gavo walda wake fandu sagali waka yo yodu bifamu. Yola labamus sabini olka. Yola labamus yodu bifamus wari dubi sansun. Ido olka atujira. Ido olka sana rabani. Do sagali waka yo tila labamu. Achirabani lalabu.
ከጀኔ ዳገፈነጋውል ሳንጉባ ጋደለለሙ ለንጋፈ ማይኒ ከሲ ዋንትኩን የናን ኦላንቱማ ዱቢ ሰገሊ ዋቀዮ ቬደን ነምኒ ዱበቱስ ኦል ከኢ ዳባቴ ጉባ ሰነ ዳባቴ ዱቢሳ ኢለለባ ነምኒ ዳገፈቱስ ኦል ከኢ ዳባቴ ሐመ ሰገሊ ዋቀዮ ዱቢ ፈሙቲ ዳባቴ ዳገፈታ ካና ፉልፊነ ዱቢ ሰገሊ ዋቀዮ ኦል ካኔ ዱቢስኔ ጋቴኛ ወጂር ገሙታ ቡቆና ሳቶኮ ላኮብስ ቶኮ አመኩዳ ቶኮ አከዘዳ ያውል ፋታ ቴዎፍሎስ መጫፈኩ ኢሰከና አንድራ ከሰቲ ዋን ኢየሱስ ኦጀቴፍ በርሲሰ ሁንቱማ ሲፍጫፈራ ኩኒስሙ ጀልቀበሳቲ ካሴ ሐመጉያ እንርገሞ ተሳ ወረፈወት አፉር ቁልቁልዱዳን አቦሜ ገራዋቃት ኦልፉደ ተሜት ካንታይዳ ኢየሱስ ዱዋሳ ቦዴ ኢሞ ጅራታ አከቴ ደደብየ ከራህመም ሲፍኒን ኢሳኒት ኦፍ ሙልሲ ሰከን አንደርላይን ጎዳ ኢየሱስ ዱዋሳ ቦዴ ሞጅራታ አከቴ ደደብየ ከራህን ማምሲፍነን ኢሳኒት ኦፍ ሙልሲ ጉያ አፍርተማፍ አከ ኢስ አርገን ጎዴ ዋኤ ሞቱማ ዋቀዮ ኢሳኒት እንዱበቴ ኢሳን ወጅኑ ቱጅሩስ አብዲ አባንኮ ኢስኒፍ ከነ ኢሳኒ ስሪት ሚሰናይ ገዳ ማሌ ኢየሩሳሌምን ባይና ጅዴ ኢሳን አቦሚ ኢትደበለስ ዮሐንስ ቢሻንን ጩቤ ሲንገሩ ጉያ ባይ ኤቱን ትሪን አፉሩቁልቁሉዳንን ጩበም ቱጀደ ዮሮወልት ቀበመንቲ እርገሞኒ ያጎፍታ ሲያከና እስራኤልፍ ሞቱማ እንዴ ቢፍታ ፍሬጅደ ኒጋፈተን እንንሞ ዮሮ ዮኪስ በር አባን ጎፍቱማ ሳቲን ናበ በኩን ሲኒፊን ከነምኒ ሲንገሩ አፉሩቁልቁሉ ዮሙ እስንረቡ ሆምናንጎደቱ ኢየሩሳሌም ይሁዳ ሁንዱማት ኢየሩሳሌምት ይሁዳ ሁንዱማት ሰማርያት አመንዳራለፋት ዱገባቱኮ እንታቱ ጀዴ ዱቢ ከነ ዱበቴስ ኡቱማሳኒ ላላኒ ገራዋቃት ኦልፉደተሚ ዱሜስ ኢሳዋቃት ዱሜስ ኢሳሲመቴ ኢጀሳኒ ድራስ ኢኖክሴ ኡቱማሳን ከራይኒ ኦልበይ ሰነት ኢጀህን ቡቅፈትን ኩኖ ነሞኒ ኡፈተ አዳዲ ኡፈተን ለማ ሳምቡኬ ሳምብረዳበተኒ ኢስነሞ ተገሊላ ማሊፍ ዳበተኒ ዋቀኬ ሰላላጅርቱ ኢየሱስ እንስምብራዋ ገራዋቃቶል ፉደተሚኩን አኩማማ እትገራዋቃ ዳቁሳር ግተንከነትሞ ዴቤ እንዱፋ ጀደኒን አሜን ዋቀዮስነ ኢብሶታ ኢጋ መተቱሬን አንረትዱ በዱስ ኢየሱስ ክርስቶስ ጅራታዳ እሰጀዱ ረትዱ በዳ ሜ አሜን ሜ ወጂንጀና ሰከና ኢየሱስ ክርስቶስ ጅራታዳ ነመስም ብራሱ ተዳትማ ኢየሱስ ከጅራታ ዳይዳን ጎፍታን ከጅራታ ዳይዳን ወረዱን ግዱዳ ሂምበርባዲን ይዳን እንዋ ኩመዱበተ ካይራይዳን ኤጋ አዱኛ ከነር አማንታ ባየቱ ጅራ so many philosophies the theme that I'm going to speak on says Jesus Christ is alive and it is from the book of Acts chapter 1 verse 11 through 11 verse 1 through 11 and the theme says Jesus Christ is alive bolonu kenya nugudu jiro antefi mata dure safkuta sasane timu fedeti ega adunya kanara philosophy bayetu jira amanta bayetu jira hundum tisani mo hunde saqabu garummo ordofto tasatif jede kan due gofta Jesus Christos qofa due mo achitinafne akuma dubate mo dua kankay Jesus Christos qofa kana fu amanta christian ma the only religion with a resurrected person jena amen orkan hundum tisani amanta inundesani hinduani hinawalamani arayu awallisani jira kankenya garu awallisa harayu banada malu amen jada banada amen jada sirriti banada kawarkani arayu jira magala sana yodemtan inargattu magala sana yodemtan kanabalu inargattu amanta hundum asani daka worri usan hundesan hundum tuduani sina sanech jira harana monni demani awala sani virat selfie kaw kuna awala abaluti jedani virat selfie kaw garabhatti mo asduftani gare yerusalem tasduftani gafa mo awala yesus laltan harayyo kasjeda walisa inno akuma dubbate kaera asenjero eda inno akuma dubbate kaera asenjero eda hallelujah akuma dubbate kaera me amen mejeda amanati yesus ko jirata da yeda yesus ko jirata da me amen kana figa dua kaun gofta ken yesus christos la fedugda amanti christianat the backbone of christianity namni la fedugda yon qabate dandeyntaw
dandeyin ciisu dandeyin rafu dandeyin figu lafeen dugda it's very important the resurrection of our lord jesus christ is the backbone of christianity ato yesus du an kaini wangeli kenya soba farfannan kenya soba ukan farfannan kenya wan biye lafata amantin kenya soba dugabom si kenya soba kana gundu magaro yesus christos du aka usat mirkanes kana fu amantan kenya esa sirri wangeli kenya esa duga farfannan kenya esa fayina me amen malif jannan yesus christos crime mamsif nen du'a kai mulisera me amen uftakin yesus christos sena sayo barisan matheus marcos lucas if johannes arfan sane yo barisan hundum tisani bakka garagarati jalqaban garummo hundum tisani bakka tokkoti tumuran wa e du'a ka ogofta yesus gabasani tumuran malif jannan lafe dugdati wantef inni jirata da wantef inni du'a ka era wantef hallelujah ega la kum sada fasarati maljida karahin mamsif nen jida karahin mamsif nen du'a ka usa mullise guya afurtama isanitti muhim mullate jida guya afurtama isanitti himullate ergasimmo garmir gabasa tolba ejida ega wae du'a gofta yesus yodubannu reasons yesina malif du'e gofta ni yesus number 1 reason number 2 reason number 3 for his days and wae du'a ka umo yodubannu about his resurrection evidence number 1 evidence number 2 evidence number 3 malif jennan why do us causes lallabudaf dugabawudaf wamamne rawante fi why do usatif sababatimna why cubuke why barsake why rakinat kesejirtu why atkana kesejirtu why kasitif reasons and then about his resurrection yodubannmo evidence duban kanafu yodubban yojiran ergamni kenya hammad dunya kanati wante fi what are the evidences of his resurrections evidence gurguddanno tiqab bayeda garummo gababse kutama kanara kanjiru qofa du'a ka o yesus christos karahim mamsif nen fudanne dugabane confidence dana kadubbanno wanu gargaru kutaka kana kesa ilalle garutumra tinfida ragan ni jalqaba du'a ka usatif karahim mamsif nen akanoti hubannu kan gargaru ni jalqaba aman of mulisusat the first evidence of his resurrection is his physical appearance he appeared to his disciples namota bayet tirosanjiranit aman of mulise ega ojir kamota bokonna satokko lakob sadi amadubisne ratakazila yesus duasabo de mojrata akatay de debi ejela karahin mamsifnen isanit of mulise guya afur tamafjela for 40 days akasan is arganingode wa emotuma waqayottimmo isanit indubate ejela ega yesus qaman bartotas of mulise awallisa duwature qaman ega guya afur tam is arganiru isa wajin tukaniru isa wajin nyataniru isa wajin taaniru 40 days guya afur tam ega qurtummi halkangutu qabachuraf yalaturan abdi kutatane garagalana tsabriyado sor galili ajde mani workan qurtummi qabachuf abdi kutatane halkangutu dadababulan yirosan abdi san kutatane timmo goftane yesus kristos hinove amen sati ati abdi tukutatte nandadabe abdi kutatte jettutimmo yesus sifqaqqaba sibiranga debi sifta isan abdi kutatani ajel fama dabani direction dabani confused yorosani titanis halkan gutu dadababulani ega atis barake gutu wan tidadabde inni dufein sirres arkesanul kasa sanane ibisa wan atitidadabde confused titate galgala kana waqa yosifa sirres galgala kana inni du'a ka yosifa sirres ega halkan gutu qurtummi qabachudaf hiyalan qabachu ndandenye yesus imoinuve me yesus inuve da Yesus yodufu watu sirrada Yesus yodufu kallati sitagarsisa isan kallati tani ratida dabaturan to the left and then he ordered them kiyosani garamir gat darbadannan qurtummi gurguddo ibatokko shantami saditudufe me amen yo yesus walintatu qurtummi lesijallati yo yesus walintatu qurtummi lengara kiyo ketti figde me amen yo yesus walintatu wana tijalqabdesun fitasif ba Yesus Kristos dufe inabome qurtuminis inabome mani ergasi garakiyot seenu jalqaban me amen maftiyannan goftata jaje goftata yame esa duftan qurtumiran jennan goftata bome nan goftata bome me amen
ልካሳስነን ይብሳ ዋንስ ረክሴ ዋንስ ንበገልገለ ኮን ጎፍታና አቦሙ ዋን አርከከሰኒ በየ ኮንፊውዝሲን ጎደ ጎፍታና አቦሙ ኢላ ዮፎዱ በርባዴ አዳመናስ ደብዴ ጎፍታሪ ናቦሙ ማሎ ደርገጎኒ ወሪፎን አመንጀራ አመንጀሬራ ማሊብ ጀናን እንኒ ነቦማ እርጋሲ ሞንደፍቴ እሺንጀ ቴጀር ጋፋደ መናኩ ጋፈዱ ነን ጋፈዴ ሲጃለጥዲራ ሀጀዴ ሲጃለጥዲራ ቀጋፈን ገነመ ሰርጉስ ገልገለ ሰርጉስ ለጴኩት ዱ ዱ ዱ ጀዳ ሲጃለጥዲ ደብተረኩ ዩምበኑ ሲትዱፋ ከነሲትዱፋ አሎ ሲጃለጥዲራና ዋቀዩሙ ዋቅ ወይ መከነ ትርጊሲ ሳጀዴ ጋፈናን እሺንሞ ይተንከለዳና አንጀት ትከረድ አችን አኔስ ነን ከረድ አትሲሞ ከረድ ወይደን እርገሲ ጀቶ ኮለ ካቦዴ ናኖ ቶርባንጃ ቶርባን ቶርብ ቦዴ ጋፈን ጋፈን አከምሬ አነመዩ ከደቻራ ዋቀዮ ሲትን ድበድኔ የናን እክዱ ደነት ገልተ እሺት የስ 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 ዋቀዮ ሲምቦ ከኔ ሰታቦ ዋኑንዱማ ኢንስሬሰን ቢያሜን ወልካስ ወልካስ አደርገጎን ያመላኒ ቢሳ because why in family why in ጅሬኛ ኩምባይ በርባች ሳዳ ዋን ስኒ በርባች ሱንድ ማይኒ ሀቦ ሲምቦሲ ፈከኖ ቁርጡም ያቦሜ ዋኑንድማ ሆጂ ሲናቦማ አሜን አሜን ይጋር ፈርፈናቶ ኩጅራ ዱሬ ዩሮፒየ ቱሬ ሰንዴ ስኩል ኢት ፈርፈቻ ጉደኒ ከዚዳ ቁርጡም ለማኒፍ ቡዴና ባሶ ሸነኒ ባሶ ሸንጀቹን ባሶ ቶክ ባሶ ላም ባሶ ሰዲ ባሳ ባሶ ቁርጡም ለማኒፍ ቡዴና ባሶ ሸነኒ ኤብሴ ቁብሴ ራዋቂ ኮልባ ኩማሻኒ ኮልባቹን ሰበቾን ገሞጂ ጎዱኬ ለፋውና ኬሳቾን ከብሻም ባሴሩ ባሳሁጃ አባዮንኪያ ባሳሁጃ ሄ ባሳሁጃ ኢየሱስንኪያ ባሳሁጃ አሜን ባሳይቹን ድንቂውጃ አቾን ካናቹ ሃሌሉያ አናፍ ሃሌሉያ ቁርጡም ለማፉደሽኒ ጋፈኒ አቦሙ ሰብኩመሽኒ ኛችሰም አሜን ይኖጀታ ኢኔ ቢሳ ኢና አቦሙ ማሊፍ ጅራታ ዳዋንቴፍ ሚያሜን ጅዳ ጅራታ ዳዳሜ ሜ ጅራታ ዳዳሜ ሂንጋፈቴ ጋፈዱፉሞ ኢጆሌ ዋኛ ተኒርቱ ጀዴስ ጋፈት ኢጆሌ ዋኛ ተንቀብዱ ከነጀቱን ዋኤኛ ተከፊዩ ሰዲማይቾን ዋኤኛ ቹኬ ዋኤ ቡዴነከ ዋኤን ክራማናከ ዋኤን ፈተከ ዋኤን ሚንዳከ ዋኤ ኦጂከ ዲማሳት ዲማከን ሲብስረስ ኢጆሌ አፋምቡሌ ባፋተኒቱ ኛን አቺኒ ሞጭሬ ቆፔሴ ሳኔገ ይሮቶ ኮቶ ኳቀዮ ድንቂ ሆጃታሜ አሜን ዋናቲ ኔግኒ ሆጃቴ ጡሙሬ ሲፌጋሜ አሜን ዋናቲ ኔግነ ፍሪኬ ኔግነ ሃቲ ማና ኔግነ አባ ማና ኔግነ ወላንኬ ኔግነ ሰኝንኬ ኔግነ እንንጦሙራ አሜን እንኒ ዋንኬ ሰኒሰኒ ፈጦሙር ኒው ቢግኒንግ ኒው ብሬክፋስት ኒው ቢግኒንግ ዋቀዮ ጅሬኛ ኬሰኒት ጀልቀቢ ሃራ ሃጎዶ አሜን ከናፉ አፋም ቡሌ ባፈዳ ጀዴ ዋኤኛ ታ ታለሲንዲመ እርጋሲ ሞሳኛ ጀሲ አሜን ናማስብራ ቀቤቲ ዋኤን ጅሬኛ ኬ ኢሰዲ ማይዳ ሲፊያ ዳይዳ በካለ ተከሰ ጅርቱ ሁንዱማ በይ ካይዳን ኢቭን ጋፊልን ጋፈተኒ ዱፈኒ ጋፊ ጋፈተኒ ዋይ ሞቱ ማስራኤል ሰለፈራ ጋፈተኒ ኢሳን ፊዚካል ኪንግደም ኦፍ ኢዝራኤል ጋፈተኒ ኢን ሞ ዘ ስፒሪቹዋል ዋን ዘ ኤተርናል ዋን ኢን ኢስ ኤ ጉዳ ኢንጋፈተኒ ኢንዴ ቢሴፍ ጅራታ ለዋንተ ኢንጋፈተኒ ማልጎዴፊ ነመስ ብራቲ ጋፊ ቀብዳ ኢሰድሮ አይዳን ሲፍ ዴቪስ አይዳን hinaga hinde bisa gafinama amen amen yes yojedu sirida no yojedu sirida itima yes yojedu sirida edan no yojedu sirida edan yada calu sifqaba edan gafide agede bisa edan arfana tokojira yekenya kasida wae waqa sabal sawaqatul famasana walqabsi fame kan farfata me kasida alleki yawa machun anille kan kowa machun alleki yawa ma atilleke wami kada tanaman nageu kaba oliwaqi dage ebidande bisa heki yawaqi dage ebidande bisa eki yawa ebidande bisa kiyawa dage ede bisa kiya ebidande bisa dage e devisa keyboard mr elel qurtumme inabuma wanya takef sidima gafike sif devisa halat kese jirtu beka jirata dawande namasbratin jirata da yada
mandara warra du'ota gidduudhaan barbaadine heedaan. Me amen. Mandara warra enyu giddu warra du'ota giddu kan keenya jiraataadha. Me amen. Inni jiraataadha akkuma dubbate ka'eera. Me amen. Aman of mullise guyya afurtama sambarsise wa'e mootummaa Waaqayyoo isaaf bara baraan galanna ta'u. Kanaafuu his physical appearance is the first evidence of his resurrection. The second evidence. Evidence inni lammaffaan immoo hafuura qulqulluudha. The second evidence of his resurrection is the Holy Spirit. The coming of the Holy Spirit. Hojii ergamuutaa boqonnaa isaa tokko lakkoofsa 5:8 irratti abdii abbaan koo isiniif kenne isa ani isinitti hime sana eeggadhaa jedha. Guyyaa muraasa booda hafuura qulqulluudhaan hin cuubamtu, yeroo hafuurri qulqulluun isinirra bu'u humna hin godhattu, Yerusaalemitti, Yihudaatti, Samaariyaatti, amma handaara lafaatti dhuga baatuu koo hin taatu jedha. Ameen. Amma handaara lafaatti. Kun boqonnaa isaa tokkoffaa irratti. Boqonnaa isaa lammaffaa irratti immoo inni gooftaan abdachiisi hafuurri qulqulluun kun hunduma isaaniirra buufatame. Ameen. Qualificationin biraan barbaachisu hafuura qulqulluun guutamuudhaaf Yesuusitti amanuudha. Mee ameen. Namni kan Yesuus ta'e hundumtuu hafuura qulqulluun isarra buufata. Mee ameen. Nama si biraatiin Yesuus qabda taanaan hafuura isaa qabda jedhaan. Arra keessa keenya jira. Mee ameen. Akkasitti akka burraaqnu, akka faarsinu, halleluyyaa akka jennu, akka sagalateeffannu kan godhu isadha. Mee ameen. Kanaaf the Holy Spirit is given to the church of Jesus Christ. Kanaaf this is the second evidence. Kanaaf erga hafuurri qulqulluun dhufe booda inni gooftaan abdachiise sun inuma ta'e. Kana jechuun asirraa waa hubanna. Inni waanuma dubbate sana irra hawwata. Amanamaadha. Namni waan fedhe haa jedhu Waaqayyo waan siif kakate namni hambisuu hin danda'u. Inni Waaqayyo jedhe inuma ta'a. Kas jedhe waariyoon yoo faarsu. Amanamaa. Waaqii amanamaa hin jiru akka namaa hin qabu jecha lamaa. Waaqayyo maaliidha? Jedhaan nama si biraattiin Waaqayyo amanamaadha jedhaan. Akkuma jedhe siif raawwataa jedhaan. Akkuma jedhe si gargaaraa jedhaan. Ergasii gaam hafuurri qulqulluun hin dhufee seenaan hin jirjiirame. Hafuurri qulqulluun yoo dhufu seenaatti jijjiirama. Jarri dur sodaatanii mana cufatanii Yihudoota sodaatanii mana cufatan sun amma gabbaanii Yesuus Kiristoos du'aa ka'eera jechuutti kan hafuurri sodaa sun irraa cabe. Hafuurri sodaa sun irraa cabe. Amma victorious spirit hafuura moo'ichaatiin guutamanii Yesuus Kiristoos labsuutti ka'an. Mee ameen. Egaa jarri kun laangweejii hin qaban. No language, no passport, no visa. But jarri kun Yerusaalemii ka'anii addunyaa irra naannaan. Kaan gara Eeshiyaa, gara Indiyaa, kaan gara Awurooppaa, mootummaa Empaayira Roomii kana, kaan immoo gara Afrikaatti dhufan. Addunyaa kanarratti immoo faffaca'an. From international to international. Akkuma Dr. Gammachiis jedhan san. Amma gara addunyaatti naanna. Maaliif jennaan hafuura qulqulluun waan hundumaa xumure. Mee ameen. Afaan hin qabu, afaan hin danda'u, paaspoortii hin qabu, viizaa hin qabu, qabeenya hin qabu, nama hin qabu hin jedhin inni waan hundaa danda'a. He is omnipotent. He is omniscient. He is omnipresent. His name is El Shaddai. Waan ati hin dandeenye danda'a inni. Nama si biraatiin waan ati hin dandeenye danda'a jedhaan. Hallelujah. Hafuurri qulqulluun hin dhufee seenaan isaanii hin jirjiirame. Hafuurri sodaa sun irraa cabe. Achiin addunyaa irratti socho'uu jalqaban. Hinuma deemu ammas. Hinuma deemu ammas. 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 Ammaallee ganaa. Ammaallee ganaa. Ammaallee ganaa. Waaqni kiyyaa balbala naa banaa. Amma kadhannaan koo warri biftuu booleetti dargaggoonni amma kana kan guutanii as ta'an kun kana booddee as hin ta'an. Waggaa tokko lama sadi addunyaatti bittinneessin. Warri amanu qofaan ameen jedhu. Ni warra amantan qofaan ameen. Harkeessan ol kaasa. Amma kaayoon waldaa makan Yesuus tokko warra wangeelli biraan geenye. Mishinarii godhanii lafa wangeelli hin geenye. North Africa, Asia, biyyoota garaagaraa, biyyoota dukkana keessa jiran. Biyyoota kana qaqqabudha. And the second strategy is rescue mission strategy. Warra kaleessa wangeela harkaa qaban arra kan laf kaan. Mishinaroonni kaleessa biyyoota Awurooppaa irra dhufan. Denmark, Sweden, Norway, Germany, United States, Canada, Finland. Biyyoota akkasittis wangeela erginee mishinaroota wajjin taanee wangeela hojjechuudha. Wangeelli lafa sanatti miidhama guddaa sodaa guddaa keessa jira waan ta'eef. Kanaafuu kana booddee addunyaa irratti warra bobba'u baasna. Mee ameen. Mee nan deema warri jettan qofaame. Nan deema. Mee. Amma gaa maqaa Yesuus Kiristoos hin nan kadhadha. Balballi banamee lafati jaallattu miti lafa ofii jaallatu. Lafati barbaaddu miti lafa ofii barbaadu. Si ergatee sitti haa fayyadamu. Dhaloota boojiuudhaaf mootummaa isaatti deebisuudhaaf sitti haa fayyadamu. Sitti haa fayyadamu.
Me si gargara goftan galateffadu amani. Hallelujah. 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 Ergasi sodachun inafi. Balbala chufachun inafi. Akuma police kenya magarsan jade. Nu sodan kabu kesi kenya Yesus darbera dura kenya. Jedani kan Thomas fa gara India. Marcos fa gara Africa. Paulos fa gara Roma. Adunya ratnanan. Me sodan na kesan jiru edame. Jeda amanati sodan na kesan jiru edame ga. Amma ga wanti beku qabnu hundum tikenya woralallabumiti hundum tikenya bersotamiti hundum tikenya garu dugabatota hundum tikenya we are all the witnesses of his resurrection namasibratin yelallaba tawu da budende saidan bersisa tawu disu dende saidan kenan namagaragara aidan garu modaga yedan dugabatoda aidan me an dugabatoda aidan Andugabatuda. Me worry United States of America, Wongile Kabat Nandi Maurjeta, me worry America, United States, Toko, Lama, Sadi, Angalmesa, Ambassy America Tergina. Achimo Canada, me Canada, Canada, Toko, Lama, Sad, Aforshan. Wow, England, England, UK, United Kingdom, wow. Italian, wow. Australia, okay. Somalia. Australia dan Somalia. Yero tokko tajaajilaatu dargaggoota walitti qabee inbarsiise ergasii immoo kadhateef ilaa waaqayyoonatti dubbata lafa sin deemta waaqayyoonatti argisiisa jedheen ati laa Minnesota United States of America amen oromiyaa ishee xiqqoo fudhate ati immoo laa Rome Xaaliyaan amen ilaa ati immoo ati laa United Kingdom London amen ilaa ati immoo ilaa Tokyo Japan amen ilaa Faransaay Paris amen ilaa Spain Madrid amen ilaa ati immoo iddoo sana Mogadisho Somaaliyaa dhaan Ergasi gaafa sagantaan xumuramu abbaan Mogadishoon dhufe. Pastor Anani Mogadisho Somaaliyaan nagayinna bakki biraa yoo jiraate tun hageeddartani. Nama si biraatiin hin geeddaramneedhaan. Samaariyaanuu hin geeddaramneedhaan. Have you seen Yehuda, Samaria and Amandara lafatti ada Jerusalem ikase jari Samaria da kunjallatin malif wora Samaria kan intufatu yudon isin yudi kulkullu miti dikala da edun nummo yudi kulkullu da kana fi north israel nanno galila ti gara south israel de mudaf laga yordanos yala mace nanno Samaria ran darbinu yedan hamma kana jibbu Samaria inni garo Samaria de ta yedan namas buratin Samaria sin de ta koppa yedan mi lafa barbadu na irga dori jettan koppa mi Lafa barbaade isaa ergatu. Si ergee si itti fayyadamu. Wangeela isaa si hidhachiise. Hafuura qulqulluu isaatiin si dibee. Humna isaatiin si wajjin ta'ee. Addunyaatti si haa baasu. Kana booddee maqaa kee fuuldura taayitilii kee fuuldura maqaa maaltu jedhu bira? Mishinarii kan jedhu jira. Nama si biraatiin maqaa kee fuuldura jedhaan. Taayitilii kee fuuldura jedhaan. Mishinariitu jira jedhaan. Missionary Farfata, Missionary Luba, Missionary Wajata Wangela, Missionary Doctor, Missionary Engineer, Missionary Lawyer, Missionary Accountant, Missionary Economist, Missionary Businessman. Jet Atifufa, me amen. Me an missionary, right? Amen. Hanafiga, gara Samaria tindeme Philippos jeda. Achitimu Christos illallabeda. Kanafu indemna Christos illallabna. Me amen. Kanafu the second evidence is the Holy Spirit. Inni jirenya sani, inni tajajila sani, inni kallati sani njirjire. Harke sonol kafatna. Galgala kanakase hafuru wakayyo bifa addatin humna addatin kallati ke sana jirjiru. Gara ulfina tajirjiru. Ebba chalu tajirjiru. Hafura soda kesa kesani chapse dugabato ta wangela chichimo sina tasisu kallati sini tarkisisu hajal kabo inni sena jirjira me amen inni sena jirjiru sun arayyo jirata da hanaf afuru qulqullon kun arayyo nu kesa jira arayyo nu wajjin jira isaf eyyama ma tawqufa me amen The first evidence is physical appearance. The second evidence, the coming of the Holy Spirit. And the third and the last one. And kutara kan dubbadu, sadafarati dubbadu tumura. Inni sadafaf inni tumura mo, kutama kan radabadu kan dubbadu, lammafa debe dupusat. His second coming. This is the third evidence of his resurrection. Ega maljeda, ojirga muta, bukonna sa toko, lakopsa kutani yamma kutatokura takazira.
utumasan karaa inni ol baye sanatti ijaan buqqifatin jedha. Kunoo namoonni uffata adaadii uffatan lama, ergamoonni lama isaan bira dhaabatanii isin namoota Galiilaa nana. Baay'een isaanii gara Galiilaa gara North Israel achirraa waamama waan ta'eef maaliif dhaabattanii waaqa keessa gara gubbaa ol ilaaltu? Yesuus inni isin biraa gara waaqaatti gara ol gubbaatti fudhatame kun akkuma amma itti gara waaqaatti dhaquusaa argitan kanatti immoo deebi'ee hin dhufa. Yesuus Kiristoos deebi'ee hin dhufa. Jiraataa waan ta'eef. Atoo jiraataan ta'in eessa dhufare? Warri kaan eessa dhufare? Du'aniiru seenaan isaanii raanfatameera. Inni immoo jiraataa waan ta'eef hin deeme lammaffaa deebi'ee hin dhufa. Namas biraatiin Yesuus deebi'ee hin dhufa. Ayadaan. Mee dhufuu isaatti warri gammaddan qofaan har'a ta'u dhufee an qophiidha. Biiftuun boolee qophiidha jechuudha. Meebi warri karaa sooshaal miidiyaan olaalaa jirtan biyya keessaa, biyya alaatti, biyya Arabaatti, Awurooppaadha, Afrikaadha isinoo qophooftaniitu gaaffiin keenya kanadha. Yeroo hundumaa qophaa'aati jiraadhaa jedha. Mee ameen. Yeroo hundumaa qophaa'aati jiraadha. Faarfannaan keenyas kan ta'uu qabu atuma hojjannu, atuma daldallu, atuma barsiifnu, atuma kadhannu, atuma fiignu maraanaataa. Namas biraatti maraanaataa jedhi sirriitti dhama. Maraanaataa dhaloonni kun hin beeku dhagee taa'u qaala girmaa'ee gaafa tokko sagantaa tokko irratti utuu dabarsanii dur naannoo naqqamteettii jedhan. Naannoo naqqamteettii bara dargii keessaa kiristaanonni baratti ari'ataman sana keessaa baratti dhiibbaan ciccimaan jiru sana keessaa kiristaanonni hidhamanii mana hidhaatti erga walitti qabamanii booddee ganama ganama yoo argan maraanaataa waliin jedhu. Ergasii loltuun inni dargii kuni. Namticha tokko keessa argee yoo laalu haaraa wayii fakkaata. Achiin naanta jedheen jira. Kot jedhee waameennaan achiin ishigaashinnaan mindinno xuwaaxuwaat maraa manaa mittuluut mindinno jennaan maraa naata mittuluut mindinno jennaan daabboo laayimii qabbaa marmalataan wayii. Namas biraatiin maraa naataaf marmalataa adda baaseedhaan. Maraa naataa Yesuus dafii kootu. Mee Yesuus dafii kootu jedhame. Namni baay'een hin barbaadu maaloo atoo ani fuudhin jedha tokko maaloo atoo ani ijoolleen godhatin maaloo atoo makiinaan bitin mana ijaarratin atoo Ameerikaan deemin Awurooppaan deemin inni oliin eegu sun inni lafaatiin waliin dorgomu isa lafaatiin waliin dorgomu isa iji namaa hin argine saguri namaa hin dhageenye seenaa addaa biyya addaa waaqayyo nuuf qopheesseera minaaf qopheesseera dhaame. Gaaf tokko everything will stop gaaf tokko deebi'ee hin dhufa Yesuus duumessaan deebi'ee hin dhufa. Wanti nuti amma arginu addunyaa irratti wanti ta'aa jiru. Wangeela Maatiyoos boqonnaa isaa 24, Wangeela Luqaas boqonnaa isaa 21, reading assignments ni kenna. Lammaffaa Ximootoos boqonnaa isaa 3 irratti waa'ee bara dhumaa mallattoon bara dhumaa achirratti kaa'ame hundumtuu kan waldaa kiristaanaa keessatti ta'u, kan amantoota irratti ta'u, kan mootummaa fi mootummaa gidduutti, sabaa fi saba gidduutti, mootummaa fi uummata gidduutti, biyyoota addunyaa irratti including COVID-19 waan amma dinagdeen qisaasa'insa rakkinni jiru kun hundumtuu. Mallattoo bara dhumaati. Kana hundumaa dhaabsisuun hin danda'amu qophaa'uudha. Nama biraatiin dhaabsisuu hin dandeessu qophaa'uu dandeessa. Ayidaan. Qophaa'eedhaan. Dhufuu gaheera. Ayidaan. Kanaafuu faarfannaan keenya yeroo hundumaa Yoomi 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 yoomu malaata. Yesus koo yoom dhufta laata maraanaata. Mee ameen. Hadhufuuti gooftaan. Deebi hadhufuuti. Kanaafuu gaa yoo deemtan yoo lallabdan ragaa hunduma isaatti hima. Egaa dhuma irratti immoo yoo kana hundumaa fudhachuu dhiiste immoo hin dhufa Yesuus jedhaan. Yoo dhufu immoo waa lamaaf dhufa. Tokko warra isatti amanan fudhachuudhaaf. Akkuma Wangeela Yohaannis boqonnaa isaa 14 lakkoofsa 1 irraa kaasee yoo dubbisnu ani nan deema jedhe iddoo isiniif qopheessuudhaaf. Bakka hin jiru sana isinis akka jiraattaniif isin fudhachuudhaaf deebi'ee nan dhufa. Nu fudhachuudhaaf warra isatti amanne fudhachuudhaaf hin dhufa. Lammaffaa immoo warra isatti namanne immoo itti faraduudhaaf dhufa. Namoonni karaa miidiyaa dhaggeeffattan, karaa sooshaal miidiyaa, biiftuu boolee, karaa yuutuubii, karaa feesbuukii dhaggeeffattan warri gooftaa Yesuusiin hin beekne, warri isatti hin amanne, gooftaa keessan fayyisaa keessan hin taasifanne, guyyaan irraa guyyaa keessan, carraan kun carraa keessan, iddooma jirtanutti harka keessan gara isaatti ol kaasa. Yesuus gooftaanaaf ta'e jedhaan, Yesuus fayyisaanaaf ta'e jedhaan, isa malee karaan hin jiru, isa malee jireenyi hin jiru, isa malee dhugaan hin jiru, isa malee warri kan biraa hundumtuu sobduudha, hattuudha. Karaan isa qofa. Dhugaan isa qofa, jireenyi isa qofa. Haalleluuyaa. Ilillee fidaaf isa kanaaf, gooftaa kanaaf, isa karaa ta'eef, isa dhugaa ta'eef,
isa jirenya taif isa lamma fade be dufu hallelujah kanaf guya tokko de be hinufa amen guya tokko de be hinufa gafa ni dufu sanam wanun dum tun labata barachun injuru wajjachun injuru asfigun injuru achdemun injuru adunya nun dum tu hinarga yesus dume san inufa ergam tu mar fame garalafa nu foda ta jrenyti fufa dukan injiru ininu nuf ifa hiya nabia dukan injire hiya nabia arkinamani jarre hiya nabia dukan injire hiya nabi arkina manjarre hiya nabi adukub ninjire hiya nabi arkina manjarre hiya nabi awlache suninjire hiya nabi arkina manjarre amen innuva yesus innuva yesus biya waran ninjire biya wal jibun injire biya wal midun injire biya tihye sati midama dati sanada ati kanadan injire biya hundum tu gofta olin akka edutti calakisu biya santi galudaf nufuda chudaf yesus innufa amen yesus innufa amen yesus innufa kanafu lamma fade be dufunsa jirata tausa agarsis kanafu inni jalqaba qamanof mulisunsa hafuru qulqullu isa abdachi se ergunsa ergasimu lamma fade be dufunsa riga gurgudda kuta kan rakamaneda kanafu wangeli matius yo jalqabus yo tumurus amanuel jedevita bukunna sa to kufarat maqasa amanuel jetanjeda God with us. Isa dumaratti mo bokonna sa digdami sa det isa dumaratti goftan yode mo kazide ani ro hunduma isi wolin jiraed yero hunduma Emmanuel God with us. Namasabratin jalqabni kes tumurkes isana ta wedan inni akuma sanu farsan alfa fo megada jalqabaf dumada yero hunduma nu wajin jira yero hunduma nu gagesa hala kam kessayo jiraatanin sodatina kankenya jiraatada hala sodachi su kam kessayo jiraatin sodatin kanke jiraatada wamba ye jalqabde sodater tayote kasarte tayote amma boddet debi isawolin jalqabe isawolin boasif bosa isawolin jirenya godata isawolin ebasifta mali fi jennara kuma farfatan farse ofu manamni odessa male olfinen jiru himbare dani himmi dagani isawolin yojal qabdu mo boada isawolin yojal qabdu eba isawolin yojal qabdu moicha me amen akuma dawit chede farfanna dawiti digdami sadila kopsa furratti ani bowa dukana asoda chiswa guddu yona de me yeda bowa dukana soda chisa giddu yona de me yu hamana natti dufa jede anin soda dwed namasibratin in soda tin yedan in soda tin yedan inni si ego sun jirata daayadan mirga ke kan jiru jirata daayadan bita ke kan jiru jirata daayadan kan sidur seru jirata daayadan duduba kes kan jiru jirata daayadan hala kam ke sattu inni jirata da me ame erga du'a ka eboda ergan inni da barsemo the first message erga du'a ka eboda kajide nagan isini fata wede nagan isini fata wede nagan biya kenya fata wo nagan si fata wo Shalom jile namasim brajru qabati shalom in sifata wedan manni ke nagadan hagutu wedan ke enke nagadan hagutu wedan namni nagada be yoma isinargu addake sanirra hafuri naga isinitta satta darbo manni ke san naga argate sababa ke san ollan ke san nagadan hagutamu arke sanol kasa kajinna maga finfinne daf nagana taho jida amanata amin nagana taho madanaga isa duga kan ta Kristos irra nagana tawo Oromia af nagana tawo Ethiopia af nagana tawo Africa af nagana tawo Asia af nagana tawo America kabaf kibaf nagana tawo Oceania af nagana tawo